Qubee miidiyaarraa odeeffannoo waayitaawaa isin biraan geenyam. Sirbi weellisaa Galaanaa Gaaromsaa ijoo dubbii ta'eem hanga mootummaa biyya bulchaa jiruutti sirba Galaanaa Gaaromsaa irratti yaada garaagaraa kennaatii jiru. Akkasuma immoo warreen mormituu mootummaa ta'an wallee Galaanaa Gaaromsaa irratti qeeqa kaasaa jiru. Mata duree wallee kanaa Yashuraakoo kan jedhu yoo ta'u, shuraan kun eenyutti fakkeeffame laata? Maaliif immoo qeeqa kaasee warra mootummaa biratti immoo walleen kun maaf jaalatame laata? Qaamoliin mootummaas dhimma wallee kanaa irratti xiinxala kennan qabu. Warri miti mootummaas immoo waan jedhan qabu. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan hanga dhumaatti qophii keenya waliin turan affeerraa keenya yeroo maraati. Weellisaa Galaanaa Gaaromsaa sirboota wallee cigoo of keessaa qaban sirbuudhaan beekamam. Egaa weellisaa Galaanaa Gaaromsaa bara maastar pilaanii kaasee weellisaa dhiibbaa guddaa uumaa dhufe yoo ta'u, akkasumas yeroo caalaa bultumee sirba ka'ii qeerroon kaanaa jedhee weellisu sana wallee gartokkeessaas isatu barreesse. Galaanaa Gaaromsaa qabsoo Oromoo keessatti nama shoora olaanaa qabudha. Erga weellisaa Hacaaluu Hundeessaa wareegamee as immoo hambaa hacee jedhanii yookaan immoo tokkichaa hiriyaa hacee jedhanii uummanni Oromoo marartee guddaa qabuuf. Weellisaa Galaanaa Gaaromsaas erga Hacaaluun deemes calin jenne. Walleewwan quuqqaa qaban akkasumas Hacaaluus gaddasaa ibsan walleewwan mimmiidhagoo lama dalageetu jira. Wal agarraa kan jedhu akkasumas immoo duraanuu jedhee ture. Amma immoo birraa kana sababeeffachuun Yashuraakoo jedhe. Walleen kun hedduu kan daawwatamaa jiruu fi qeeqas kaasaa kan jiru akkasumas immoo dinqisiifannaa guddaa sooshaal miidiyaa irratti wallee argachaa jirudha. Egaa wallee kana keessatti jechoonni garaagaraa fayyadamaniiru. Cigoo hedduu lafee nama seenantu jiru. Akkasumas immoo qeeqota viidiyoon achi keessatti waraabames immoo waan itti fakkeeffaman danuu qabu. Keessattuu cigoo jechoota sanaatiinis wal qabatee akkaataa waraabbiin viidiyoositti waraabame namoonni mootummaa morman wallee sana qeeqaatii jiru. Egaa kiliippiiwwan sun kan itti fakkeeffaman yookaan immoo paartii mormituu yeroo bakka buusanii dubbatan ni mul'ata. Fardeen achi keessatti bifa garaagaraatiin mul'atu. Farda luujii ta'ee deemufaa mul'ata. Nama kooraa hatee deemus ni mul'ata. Akkasumas immoo namni farda yaabbatee akkasuma namni jalatti qabaa deemu fa'itu mul'ata. Egaa isaan kun eenyutti fakkeeffamanii kan jedhudha gaaffii guddaan. Egaa wallee tokko abbaan akkuma hiikkatetti haa ta'uti garuu weellisaan tokko waan yaadee weellisu qaba. Waan yaadee yeedaleesse ni qaba. Egaa walleen kun warroonni mootummaa garsaanitti fudhatanii yeroo isaan dhaacessan sirriitti dhagahama. Tarii wallee kana warri mootummaa waan sirriitti weellisaniif warri mootummaa morman immoo mufatan ta'uu waan hin oolledha. Haa ta'uti garuu walleen kun jechootaawwan sirna gadaatiin kan guutaman yoo ta'u, jechoota dhuka qabantu achi keessa jiru. Akkasumas immoo waan faffaca'iinsa Oromoo kana sirriitti wallee ijaarudha. Hiikoo mata duree wallee kanaarraa haa kaanu. Yashuraakoo jedham. Shuraakoo jechuun nama waan hundaan guutuu ta'e, nama qulqullina isaa sirriitti eeggatu. Isa afaan biraatiin qabraarraa jedhamu sana waan bakka buudha. Shuraa jechuun hundaan guutuu, onnee kan qabu, waa maraan guutuu, uffannaan kan irraa bareedu, kan dhiqatee dibatee homtuu irraan buunee akka jechuuti. Egaa Galaanaan Shuraakoo jedhee shuraatti waa hedduu himam. Mataa ruufa hin qabnetti kallacha hin hidhanii waa danuu dhagaa Galaanaan as keessatti kan inni kaasetu jiru. Ruufa marattee maa dhaabbattaa jedham. Kunoo eenyu ibsa laata? Warri kaan warra paartii mormituu yoo ibsan immoo ruufa marattee maa dhaabbattaan kun immoo aangoo qabattee rakkoo Oromoo maa callistee ilaaltaa? Gaafa Oromoon du'u, gaafa Oromoon ajjeefamu, gaafa Oromoon qe'eerraa buqqa'u jechuu bakka waan bu'u fakkaata.
haa ta'uuti garuu sin akka barbaaddanitti hiikkachuu dandeessu. Inni biraas immoo akkuma barbaadetti hiikkata. Weellisaan tokko gaafa weellisu akka ani barbaadetti maa weellisuu dide jechuun sirrii miti. Sumatuu akka barbaadetti hiikkatta jechuudha. Egaa galoon galaa sabaatiin Galaanaan weellisaa qaxalee jabaa bara kanaatiin kun haalamuu nama hin dandeessisu. Weellisaa Galaanaa Gaaromsaa abbaa jechoota dilbiiti. Walaloonsaa hedduun kitaabota danuu akka inni dubbisee barreessu ifatti namatti mul'atu. Akkasumas immoo manguddoo fi hayyuu jala taa'ee akka inni wallee barreessu walleewwan mataansaa ragaa bahu. Egaa walleen gaafa akkas ta'u bareeda. Walleen gaafa seenaa ta'u bareeda. Walleen gaafa uummata tokkoomsu bareeda. Walleen gaafa quuqqaa uummata tokkoo baasee mul'isu bareeda. Galaanaan kanarratti hin komatamu. Keessattuu Galaanaan jechootaawwan buleeyyii ta'an akkasuma immoo jechoota sirna gadaa keessa jiran waa'ee sirna gadaa Oromoon sirna gadaatti deebi'u akka qabu, Oromoon sirna isaatti deebi'ee ofiin buluu akka qabu, sirna Oromoo ijaaruu keessatti walleen Galaanaa shoora olaanaa taphatu. Wallee Galaanaa keessatti jechoonni sirna gadaa hin dhibani. Akkasumas immoo jechoonni tokkummaa Oromoo ijaaran hin dhibani. Egaa Galaanaan abbaa wallee cigooti yoo jenne waan nama saalfachiisu miti. Cigoonsaa hedduu ajaa'iba. Cigoodhaan cigeessee jallaa keenya soroorsuudhaaf kan soroore immoo akka itti fufuudhaaf walleen Galaanaa gorsas yoo jedhame ni danda'ama. Hayyuudhaan qaroodhaan akkasuma Galaanaan nama barateedhaan tasgabbaa namaatiin nama wallee isaa irratti xiyyeeffatee hojjetudha. Egaa weellisaa kana jabeessuutu nurra jiraata. Akkasumas immoo namoonni tokko tokko waa'ee qabeenya isaatiin wal qabatee qeeqa garaagaraa yeroo kaasan ni dhaga'ama. Akka kiyyatti kun sirrii miti. Weellisaan Oromoo kadhattuu ta'uu hin qabu. Gaafa dhukkubsatee abaluu dhukkubsatee koottaa gadi ba'aa jennee akkuma weellistoota Oromoo darban weellistoota qaroo buleeyyii kan kaampaanii meeqa hoogganuun irra jiraatu garuu harka uummata isaanii ilaalanii yeroo isaan rakkatanii du'an argaa turreerra. Kanammoo deebinee arguun fafadha. Sila akka sabaatti nutuu waan qabnuun walitti finnee aartistoota kana ijaarree dureeyyii gochuu qabna malee tattaaffii mataa isaaniitiin hojii mataa isaanii hojjetanii gaafa waa argatan immoo irratti duuluun cabsuun maqaa balleessuun kun sirrii miti. Taatee Hacaaluu irratti ta'ee irraa baratamuu qaba ture. Galaanaan yoo qabeenya qabaate yoo duroome Oromoo rakkate gargaaraa ammayyuu ni mul'ata waan ta'eef weellisaa Galaanaa Gaaromsaa yeroo uummanni keenya rakkate takka biraa hafee hin beeku. Qabeenyi isaa qabeenya uummataatiin yeroo inni nama gargaaru danuu mul'ata. Egaa kan kaameraa fuulduratti argitan qofaa miti keessaan weellistoota lafaa dhuftu namoota danuu yeroo inni bira dhaabbatu qubanii qabna. Kanaaf namni keenya haa guddatu haa jabaatu walitti xiqqeessuun walirra dhaabbachuun sirrii mitiin jedha. Walumaa galatti walleen Galaanaa Meeranaa wallee biyya ijaaru wallee uummata ijaaru waan ta'eef dhaggeeffatamuu fi daawwatamuu qaban jedha. An qophii kiyya har'aa asuma irratti goola buufan deema. Namoonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan yuutuubii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nu qoodaa. Viidiyoon keenya nama danuu bira akka ga'uudhaaf sheer laayik gochuu hin dagatina. Waan nu waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa.